Go. Boss, I don't want peace. Go, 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 go. Gaddeebisi, gaddeebisi, gaddeebisi. Ana, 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 ana. Yaa kun akkam farisa? Akka akka jiru. Wallaahi billaahi nu deemanni. Ay, jireenya qaalee kana Wallaahi nu kana deema. kana. Nu malee namni sana nu jiru beekte. Nuti qofaa jira fuula isaa nu deema wallaahi. Jireenya qaalee kanatti Akkama- waan kana akkama kana laala. sukkara batabannee bishaan dhugu jira. Asokoo kun jira bara. Hai. Hai. Mootummaan isin. Maal gaa kan inni beeka. Abo. Nu malee wala sana kan hin jiru. Nu baana quubana. Nu jechu diddaafee kana godhate malee. Nu malee ali akkuma hin jiru wallaahi. Ana. Hai hai abo. Akka nuti faantaa dhuguu hin dandeenye odoo beekuuti nu duratti akkana ganna naqa. Yaa kun mudii nurra qabachuu jira. Yaa kun akkam isaan gadi jira sa. Naasanii deema bara. An akka isa goggoduu fi akka akkuma takka waa takka naa galutti hin jiru garuu. Saay abbasaan naggaa deebi'eete maallaqa abbaatiin kana wala. Silla abbaa kiyya naggaa ta'an waan hin kenna kunaa beeka. Maal gannee taate? Akka nuti isa. Ati yoo maal gannee taate? Soo gidda bishaan bata bata Caa keetu biraa ganna kuta dabdee jirta. Biraa ganna keetaan gaafa tufe. Laali gaamee laali mee laali. Wallaahi siin jaame nu malee namni sardofu hin jiru. Namni sardofu hin jiru. Aboo maraataa akka nurra murii qabata. Dhagaye. Nuti waan takkaas ganna kun dandeenyu waan ganna qamallee lafaa guruu hin dandeenyu. Laala akkuma inni godhachuu jiru laala. Garuu kana dhiisi fagaattumaa isin ol deemu kaa isin as baanami hoggusuma san buuxa qabattee miila kanaa si gattumtee akka jawweetti lallaaffista. Maquma keenya kaasu dadhabe malee isinii. Wala garraa barra amma deemaa dhufa barra. Nuuf deemaa barra nuti ilmaan miskiina kana Beeku isaa ilaallu. Dhaabumee waan biraa laalla ammaas. Dhiisi kasaabee. Ati maaf isaa Gara fayyadamu. nutti hadheessa. Dhiisi asin ol dhufaati. Abaan yoo inni isaan kabachiisin nan takka kan qabin ayi yoo isaan fayyadamu. Aboo eenyu raasi qaba. Wallaahi. Oo dhagaa kana akka qabatu. Ammaan kuufa boodana kan lafa kaaya amma hin dadanna. Ammaa koo haadha. Dadanna kaa lafa kaaya ammaa mataa yoo. Ammaa koo haatee qottee eeguu qabdaa. Wallaahi asiin gad dhufaa darbita. Yoo ani hin jiran illee na yaa mi'a wallaahi. Eessa deemta asuma dhaabbatte damsa diinarra. Kanuma waan Hanga inni garaa ummaa kiyya keessatti nu ol deebisaadha antanaaf hin dhufne. Mee laali mee laali mee Hanga inni jiru isa goona. laali mee laali. Dhiisi hin lallaaliin garaa kana hundaan na aaranii gubbadhaa. Ajaa'iba wala gala. Laakkaa nu godhu. Wallaahi billaahi sin jaami yoo abodii simnaa nan gatte isa dhiisatu si jeese yaan. Ammoo allaal an duuban jiraachuun badhaadhina. Tusi gargaara. Addunyaa kana irra quufnu. Garuu isa duratti hin qaba. Yoo inni isaa jeese maarramiyaa zannaa jeetiin taa'ee nyaadhaami dadhabeetiin jira yaas so guddaan bishaan taphatee dhuguu dadhabeetiin jira na harka. Larra dhiisi amma dhufa. Cabsaanii na hara. Jireenya keessa maaliif ilaala? Waan akkasitti kakachaa jiru istaamaan kana. Aba aba aba. Xiyyaan xiyyaa faantaa ganna nuqsanii. Isuma qabu. Ismaa'il. Isuma qabu. Hayi hayi. Wallaahi billaahi. Akka sanuu katti deebula. Teenya qaba bara. Akkuma achirra joosan jaakka. Teenya qaba laala katti boonu. Awala akka akkumatti deemula. Wallaahi billaahi anammaan tana ofitti nama hin fedhu. Oomtu awwa disaan. Harreen fe'ama beetu qeensaa faraadhee xiijaaniiti ammumatti tumamu malee jaasa gurbaa. Garaa kan harkaa saaliini. Garaa kan harkaa. Dhiiraa mi'a dhalaa jira akkamitti Dhalaa miti dhalaa miti dhaltuu hojjaa jiraatu. Anniin qabbanaa bolsaa ammaan tana lagee harkuma. Inni hawwisiin maali? Laala amma dhalaa jira booda hoggaa deebi'e. Ambar reefu Aboo. Ni hin beeku. Reefu madda. Bara 1992 taankii gara galchee barra. Nama takkatti ulfaata. Dhiira jechuun akkana miti dhalaa biratti wal qaanyee sun gaarii hin ta'e. Kophatti ogummaa gonni dhufe. Awwa anaa dura irraa si eegalaafu. Ibareechina sodaatina. Aboo tana gaaggayi maali Dhaabbata aboo eenyu gorsi jedhanii si lameenuu na gorsinaa aboo ammaan. Jarjarii dhaabatu. Aannan gorsa fi nama guddaa kanaa mi'aan keessarraa na qabe na hojjolodhe. Reefu maali wal taate? Reefu maali wal taate? Kana qabe na hojjolodhe. Hayi goonaa dama qaama hayi goonaa. Na duraa sin dhaabbatin na duraa sin dhaabbatin. Na beekan kan kibira godhu. Duraa goonaa. Laa gurbaan kun intalaa jira akkamitti qaanyee. Aboo mee wanta na Dhaabbadhu. baay'ee. Ati mi qabaan ta'a naqusan. Ee ana. Hiigaa. Anaa miskiina osoo beektu sanuu faanta kan neeta. Bagaan kan naqe boo maallaqni maallaqa abbaa kiyyaati maallaqa keeti. Feetu na hordofta feetu dhista saahiba. Yoo kun si aarse saahiba viidiyoon edda galaksise seen ilaaliin amma. Akka itti garaa si gubu ilaalimee. Ammaas viidiyoo bira gadhiiste. Ee. Jettee ammas biraa gad dhaggiste. Dhaabumee gaa ammaas ilaalu. Daafi gaabomee. Awwa iti yoo waan biraati qottara dhabe. Afaan jireenya jaan. Oduu gammachiisaa isiniif qabannee dhufnee hawaasa keenya keessanii akkuma naa agartee live irratti kan isin dabarsu jiru hundi keessan oduun tun dhageeffatu afaan jijjiirameera kana boodii. Hangi nageenyaa fi afaan namni itti walii galu san qofaaf malee bittaa gurgurtaan maqaan namaa maqaa midhaaniif godhame jechuudha. Maqaan midhaanii maqaa namaatiif moggaafamaa jechuudha kana boodii. Kopheedhaan immoo kofoo jennee magaalaa bitachuu dandeenya. Afaan nuti itti jijjiirree yaallee qorannee kana jechuudha. Kophee jechuun magaalaa keessa dhiitanii kophee bitachuu feetan kofoo jettanii bittan. Kofoo gisee bitachuu feetan kophee jettan lamaan kun qophaa'an. Akkasuma shaayii fi shaayiinis buna jenna bunaanis shaayii jennee bitanna jechuudha. Maqaan namaa fakkeenyaaf namni takka maqaan kiyya Atara maqaan namaati. Xaafii, garbuu, qamadii maqaa namaati jechuudha. Kanneen nuti ashiita, boqqolloo maqaa namaati jechuudha. Maqaan midhaaniitis Ramadaan, Anas jechuudha. Bahaar, Amiir, Alii, Mahammad, Jamaal akkanatti maqaa midhaaniitiif moggaasnaa jechuudha. Kana qopheessan jechuudha. Kun dirqama keessan fudhachuun jijjiirama afaanii qaba. Kan fudhachuu dide immoo amata 3 hidhamaa jechuudha. Saayib maal jijjiirama jaan afaan. Afaan jijjiirame badii. Alaabaa qabadiidha. Lakkii qabadiidha. Ati boqqolloo taata lakkii. Ati raafuudha raafuu biyyaa gizeedhaan maqaa baafadha korombaadhaan. Ee dhaabumee moo kurumbaadha. Afaan jijjiirame nagartuu. Sanii miti boo. Ay sanuu qaja dhageessee qaja Breaking dhageessee. news yaadhaa. Qoy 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 qoy. Ana isa na abbaa Maal taatanii beektaa? Beetaloo. Aa hin fadhu beetaloo. Hai hai hai. Sanuu haati kana furanne amma 3 dhama wayii. Waan aaree egaa. Waan aaree malee. Akkamiin wal barra duuba waan akkana kana lamma akkamiin wal barra. Abaan dhugaan si waan. Hiiki isaatu maal islaamee qoy ilaalamee dhaggeeffadhaa mee likkila. Mee dura. Hiika isaas immoo Mee dhaggeeffadhu. maqaa midhaanii maqaa namaati. Maqaan namaa garuu maqaa midhaaniitu jira. Akkamitti kana taatu? Walumaan asirra si qofa. Amma bara kanatti kophoodhaani kophee jennee bitannaa bara. Kopheen haa kan gisee jechuu fedhama. Isaanii miti waan na ajaa'ibsiisu. Shaayiidhaan buna gisee jettu. Dhiisaamee dhiisaamee. Ee ooltanii sanuu amma qamadii kuusi nyaanu ati. Nama guddaa qamadii. Ooyii. Har'aa furan waan akkana furan boo hawaasni waan akkanaa diduu qaba. Sanuu kadide amma sadii. Isa haa dhaggeeffannu nuuf haa galu xiqqishoo irraa amma. Gideen nurraa xiliqin nu golee asii. Wayi. Hiriira moo qabna kanatti. Hiriira moo Hiriira fudhadhu bee sangaa isaa hin ba'a. Lakkii qoomni akkanaa haa dhaabbatu. Yoo ati baate hojii Sabni akkanaa baana. haa dhaabbatu. Waan akkanaa fudhadhu. Sabni akkanaa. Hello Alaqaa. Naannawa lukkuu hiriira adda addaa bahan jette. Lakki keenya amma dura nagaa wanni sossoosaa takka illee hin jirtu. Tashan tasanii shakkiin godhin. Lakki kaasii onna illee diles hin qabani humna teenyaa ol hin dabrani. Nutuun keenyaaf humna dabalataati illee hin feenu dhiisi. Nutuu likki keenyaaf. Haganda kana ati narra dhiisi itti gaafatama naaf furata. Ni furannee. Ayyaa. Ayyaa alaqa. Dhageessanii naannawa lukkusan ni beektan ganda lukkuu hiriira bahamee jaan beekte hiriirri san gama ganda keenyatti akka as hin deebine jechuudha. Isin waa hunda yaa asiin agartee miti magaalaa tana guutuu jechuudha ifarri qabu qabna. Amma isin kana hunda to'annaa jala oolcha. Ganda kana keessa deddeemaadha nama sossossii xixiqqoo nama shakkisiisu godhe san hunda qabaan na fida. Yaa qaroo hojii teessanii amma.